Eessa hojii deemu? Eessa eessa eessa? Deemoonu achi. Deemu warra hojii. Kafali waan namaa horii namaa. Silaati asi baariitee deemta? Asi baariitee deemta? Warreen barbaadan doonii na eegisu jira. Doonii na eegisu jira. Doonii eeggachuu jira. Yoo har'a baar miidhame ilmaan isaatu irraa haadiyyooma. Saniifuu amaanaa rabbiin isin qabee jira. Nuraddiiniif birraa bahar qubanaa qabaaddaa. Gurbaan kun goda inni naqee bahara inni jidduu kaa'ee taa'uun jiru ni agartani. Bahara keessa olii gad deemuun ni jira. Saniifuu Nuraddiin birraa amaanaan isiniin jira. Gurbaa kana waan inni barbaadu gaafadhaa. Dhugaan bahar maallaqa sanis quban qabu. Daraartus akkam fune isinillee ni beektani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftaa fi kabajamtoota keenya? Akkam nagii qabdanii jirtani? Baga jiraattan walumaanuu baga jiraanne akkam nagii qabdani? Hedduu wal yaadne jirra. Anillee xiqqoo isin irraa dhabameetiin jira. Garuu kairumaaf hin dhabame. Har'a immoo Fatihaan maal qabattee dhufte jettan har'aan tana xiqqoo waan nama gaddisiisu saniin isinii qabadhee dhufe. Sanirraa waa takka takka haasa'uu barbaade. Waa'ee gurbaa bahar qabee sanirraa waa xiqqoo haasa'uu barbaade. Gurbaa ani gurbaa san nillee hin beeku. Amma dura isallee hin agarree nillee hin beeku. Garuu har'aan tana viidiyoo kalee inni gaddisee irratti dhugaa bahar aadaan jira. Aadaan jira gala deemuu deema. Anillee quban qaba. Alhamdulillah rabbi nagaan agarsiisu du'aa godhu jira. Maaliif yoo galeerra wayya. Badala as keessatti mashaakila rakkoo walirraa umaa oolurraa nagaan biyya abbaa isaa yoo galee anaafis boqonnaadha. Isaafillee boqonnaadha. Biyya isaati biyya abbaa isaa keessa rakkoo dhuftu kophaa isaa ittiin rakkatu. Maaliif dirmachuu qabaa jechuu kiyya biyyatti yoo ta'e. Akkas jeetiin anis qalbii takkaanin taa'u jira. Garuu viidiyoo san hedduu hedduu na rifachiiste. Ammas viidiyoon san gurbaan kun gurbaa bahar qabee kun yeroo ilaalu Oromoo natti hin fakkaatu. Wala daraartuutti bitee na fakkaata. Daraartumaatu bahari bite. Warra biyya takkaati isaa fi isinis Oromoo ifaa jaan malee Oromummaa isaanii hin jirtu. Oromoo ifaa jaan malee Oromummaa isaanii hin jirtu. Daraartuutu itti bite. Dhugaa qaadimaa daraartullee haa ta'aa jennu. Amma dura akka inni himatutti daraartuu qaadimeetiin $3,000 itti baasee 3,500 3,600 itti baasee bahaaritu na garagalchee waan jiru qaba. Nuti daraartuun gaafa nu dhuftu dhugaadha. Qaadimaa qabdi, jaarsa qabdi, waan isin taate waan beenu hin qabu waa'ee isirra. Yeroon gaafa dure ani duraan nama hedduu na dhufa. Ani hin barbaadu jeetiin diduu ture. Har'a gurbaan kun eessaa beere? Qabrii keessaa moo goda keessaa moo eessaa bee inni? Ammas dur jirti. Qaadimaa isaa daraartuu baharii hin fuune ni hin fuune otoo hin fuudhiniyyuu walii galuu dadhabanii daraartuu mashaakala isiin fidde mashaakala isiin fidde rakkoo isiin fidde jecha bahar sanaa kanaa gaddiseen niin galaa jee adanii kute. Xifaasiitu baharuu mana isaa maatii isaa dhiisee niin galaa jee kute. Ammas daraartuun bahar jalaa naafne hordoftaaf daawwattoota kiyya. Daraartuun bahar jalaa naafne. Arrallee namatti bitee bahar qabamee jira. Waan kanarraa waan hin dubbachuu barbaade maali? Qaadimaa si yoo ta'e gurbaan kun amma dura waa'ee gurbaa kanas dubbattee hin beektu daraartuun. Ani amma haasawaa tokko tokko hojii haasoo hin anaafisiin. Garuu dhoksitee yoo taates hin beekne. Amma dur jirti dhuga safuu Oromoo keessa qaadimaa takka yoo fuudhanii dhuga waan warri dura qaadime waan inni baasee kafaluu qaba. Yoo qaadimaa namaa namni fuudhee jechuudha. Bahar intala kan yoo hin fuune fuudha achittu sababa isii rakkoo isiin fiddeef jecha magaalaa tana otuu mana isaa guyyaa takka deebi'ee mana isaa gadi hin taa'in bahar eeganaa sun bahe niin galaa jee asii magaalaa tana gadhiisee bahe. Fatee ati arrallee bahariif dubbata warra jettanillee ni jirtan. Bahariif arrallee ni dubbadha. Maaliif hin dubbadha? Akka fedhe ta'us amma duras dubbachuutti hin ture. Akka aaranitti muka hin darbatanii jetti Oromoon. Maasa Oromooti. Akka aaranitti muka hin darbatanii. Waan shiddatan dhabanii jetti Oromoon. Anis har'a aaree jehee Bahar waan akkanaa hojjetee jee dhalaa jala deemee jee waa jechuun hin barbaadu. Maaliif boru ilmaan kiyya abbaa isaaniiti. Abbaa ilmaan kiyyaati. Jecha takka yoo hin jeen natti hin tolu, natti illee hin bareedu. Waan irraa eeggamaatillee miti. Har'allee ati garaa murannoo hin qabdu, murattu. Ani garaa murannoo hin qaba. Garuu akka fedhe namni walirraa garaa murannoo muratus namni dhalee addaa boos ilmaan jidduu jira. Kabajaan akkuma sani jidduu jiraachuu qabdi. Namni addaa bahus namni ilmoo dhalee qabu addaa boos bakkee addaa fagaatu hin jiru. Maaliif jettan ilmaan kanaatu jidduu jira. Addaa bahus ilmaan kanaa jidduu jira. Ilmaan jecha wal qusata namni hordoftaaf taphatatu akka ani itti beekutti. Warra takka takka waan jettanii hin beeku. Garuu ani amma waan na mul'atu maali? Hordoftaaf daawwattoota kiyya dhugaa Bahar deemee fadhi Fatihaa jibbee deemaa fadhi ka biraa harkatee deemaa san akka fedhe haa ta'u. Ani amma waa'ee sanillee haasa'uu hin barbaadu. Na jibbus ani jibbinas namni jaalatti akka jirtus jibbinnis ni jirti san nama beeku tokkoon. Bahar na jibbee dhalaa jala deemee kaniin beeku dhalaa jala akka deeme kaniin beeku garuu maali jecha waan takka jechuu barbaada. Nama waan namaan ijoollee ani abbaa manaatiin illee nama waajoo miti. Maaliif kabaja abbaa manaa akkuma duraan na bira jirti. Na dhiisee deemus ani intala safuu beektu. Sanumaafuu ol ba'ee asirratti jaarsa kiyya afaan dheeradde waa jechuun hin barbaadu. Na jibbee ta'us rakkoon qabu jibbinnis akkuma jaalatti jirtu jibbinni ni jira. Arra Fatihaa jibbee Faaxumaa jaalatti Faaxumaa jalee deemas rakkoon qabu. Na jibbus ani immoo ilmaan isaatiif jecha jiraadha. Maaliif ilmaan kiyya dhalaan jaarsii tokkuma. Dhalaan jaarsii tokkuma. Dhiirtee fuudhaa oola nis ni fuudha. Garuu dhalaan jaarsisii tokko abbaa manaasii tokko jechuu kiyya. Saniifuu har'a Bahar dhalaa jala deemee jee afaan dheeradee asii jecha takka jechuus hin barbaadu. Rabbi itti haa tolchu. Anaaf ilmaan kiyyas Rabbi nutti haa tolchu. Bakkuma jiruuf nageetti haa ta'u. Abbaa ilmaan kiyyaati hamtu isaas hin barbaadu. Har'a hamtu yoo itti dhufte ilmaan kiyya maal naan ja'anii waan jiru na keessa jira. Alaa kun lama waa'ee gurbaa daraartuun Baharii bittee kana yoo deebine $3,000 fidii jee lubbuu dhibachuu jira. Gabbara inni jaalatee daraartuu deemee gabbara warra geesse Bahariitti hin finne takkanatti hin finne $3,000 inni gaafatu kami. Tana kaan akka gara hin qabne. Afaanuu afaan Oromoo sirriitti hin beeku Oromoo jaa Oromoo Oromoon waan akka keessa kana Oromoon waan safuu fi qaanyii hin beekne. Kun garee daraartuutiin hin beekaa bara waan akka oliiti. Daraartuu yoo fuute inni ba'aa nurraa fuute maan fuuneere daraartuu Bahar isiu waan isin hojjette waan isin dalagde quban qabdu ati boo obboleessa. Waan isin dalagde quban qabdu ati. Yoo ati jaalala daraartuu yoo qabaatte Bahar immoo dhugaa isii jaalatee itti dhufe nillee nin fuudha jee eega ka'ee waliigaltee nu jidduutti hin dhufne alhamdulillah rabbil alamin rabbiin kayrumaaf nurraa dhaabe daraartuu nama. Kayrumaaf maaliif waan isiin duuba isii namni beeku hin jiru. Seenaa isii ka dura waan beeknu takka hin jirtu ani. Ani gama kiyya waan hin beeku hin qabu. Isin waan hedduun teessi daraartuun tun. Silaa nurraa fuute ni xaaxaa nurraa hir'istee sababa sidi Bahar sababa si ta'e magaalaa kana gaddiise no adan jira. Adanis Faaxumaa gaggeesseetiin taa'u jiraa jira. Alaa kulli haal waan fedhetti haa jiraatu ani amma waan itti jiru dubbachuu hin ta'e ani amma waa'ee qabaarraa Baharraa hin dubbachuu deema. Obboleessa kiyyaati yoo xiqqoo dhiiga Oromoo yoo qabaatte xiqqoo mash hedduu miti. Ni ati dhiiga Oromoo nama qabu natti fakkaattu garuu xiqqoo Oromummaa yoo si keessa jiraate nama dhiiraa dhiiraa akka keeti dhiirummaa miti bara. Nama akkasitti fuudhanii Bahara keessa deemaniini biyya inni hin beekne keessa deemaniini akkas gogodhuun san an dhiirummaa natti fakkaatu. Warra aadan jirtan Nuraddiin Birraa Oro Nuraddiin Dadar Dadar Miidiyaa Nuraddiin Dadar Miidiyaan baana obboleeyyan kiyya gurbaa bineensarra Bahar harka Bahar baasa. Gurbaan kun nama natti hin fakkaatu. Duraan dhiiga namaa baree jira nama nyaachuu baree jira gurbaan kun. Gizeen arku ani akkanatti yeroo arku Nama dhiiga namaa baree na fakkaata. Saniifuu Birraa fi Nuraddiin adaraa Bahar quba qabaadhaa. Bahariif dirmadhaan isin jaa. Arra na biraa fagoo jira Bahar. Magaalaa sanaa keessa hin jiru. Silaa magaalaa sanaa jiraate niin barbaada gabbee abbaa ilmaan kiyyaatti. Fagoo san jira. Bakkee natti hin dhiyaatu. Makiinaan guyyaa takka guutuu deemanii guyyaa takkaaf cinaa deemanii adan dhaqan. Saniif obboleeyyan kiyya Birraa Oroo fi Nuraddiin akkasumatti amaanaan isin jaa abbaa ilmaan kiyyaati. Gurbaa bineensa kana harkaa baasaati biyya qajeelcha Bahar. Inni nu biyya deemu jira. Saniifuu amaanaan isin jaa Nuraddiiniif Birraan Bahar gargaaraan isin jaa obboleeyyan kiyya jazaa rabbi irraa harkattanii gurbaa bineensa harkaa baasaa. Gurbaan kun maafiyaa fakkaata. Gizeen harku maafiyaa hattuu guddaa fakkaata. Inni dallaalaa? Dallaalaa ta'e dallaalaa dallaalaa beena. Garuu namni qaadimaa kiyya fuutee nama hin fuune qaadimaa kiyya fuute $3,000 kafaluu qabdaa jee nama lubbuun dhibatu maali? Ammoo daraartu biyya san ni garta. Ani daraartuu quba walii quba hin qabnu. Egaa dhuftee asii garaa hin qabaa jettee booda ani isii quba hin qabu. Saniifuu daraartu yoo ati harki kee dubbii kana keessa jiraate gurbaan kun siif isaa wal quba qabaa fakkaattani. Saniifuu nagee keetiin Bahar gadhiisi jiin. Haa jiraatu gurbaan yoo ayi maaliif jiru isaa akkana jibbite ati? Namni nama jaalatu bar hammeenya namaan barbaadu. Ani amma dhugaadha abbaa ilmaan kiyyaatiin niin jaaladha niin kabaja inni illee na jibbee na biraa dhalaa jala deemu ani niin jaaladha niin kabaja. Hamtuu isaan barbaadu. Akka fedhe ta'u nagee qabaatee akka jiraatu hin barbaada. Namni nama jaalatu bar nama akka namni miidhamu hin barbaadu. Nama miidhu bar namni nama jaalatu. Bahariin jaaladha niin du'aa fi finaa ajjeesaa. Kana hunda waa meeqa lubbuu ta'e tana waa meeqa goote Bahariif jecha. Namni jaalalaan waan hedduu san godhe arraan tan akkamii garaa hin dandeenye namni namatti bitta arraati. Akkamitti adawwii diinatti bitta. Gurbaan Oromoon akkana bineensaa miti bar. Kun bineensaa bar. Fakkii namaa qaba malee bineensaa bar. Daraartu maarree godhe si ayi. Akkasii daraartu yoo quba qabaatte gurbaa kanaan dhaabbadhu irraa jiin. Yoo quba qabaatte dhaabbadhu jiin. Namni nama jaalatu nama miidhu dhugaan siimaan. Arra Bahar na jibbee na fuudhuu didee jettee yoo hamtuu kan itti yaadde siif beeka. Ani immoo egaa ani garaan nan danda'u. Abbaa ilmaan kiyyaati na jibbuus ta biraa jala deemus akkuma nagee qabaate bakkuma jirutti akka jiraattu hin barbaada malee takka miidhamee akka miidhamee nama harka akka waa ta'u hin barbaadu. Obboleettii tiyya. Hordoftaaf daawwattoota kiyya dhiifama illee naa godha. Dubbiin hedduu hedduu mataa na dhukkubsu jirti. Fatihaa ati waan feetan illee ja'a. Ani amma waa'ee isin naan jettan utuu hin ta'in ani waan natti dhaga'an waan na fakkaatuun dubbachuu jira asirratti. Silaa dandeettii qabaadhe aadan sanuu ka dhayitu ana. Maaliin godhare? Asii miti aadan fagoodha. Warri beeku ni beeka. Fagoodha. Saniifuu Birraa fi Nuraddiin obboleeyyan kiyya Birraa atillee ni beekta. Bahar hangam takka siif jecha dhaabbachuu ture ni beekta. Saniifuu Birraa keenya Nuraddiin Bahar naa baasa. Yoo har'a Bahar miidhame ilmaan isaatu narraa haa diyyooma. Saniifuu amaanaa rabbiin isin qabee jira. Nuraddiiniif Birraa Bahar qubanaa qabaadhaa. Gurbaan kun goda inni naqee Bahara inni jidduu kaa'ee taa'uun jiru ni agartani. Bahara keessa olii gad deemuun ni jira. Saniifuu Nuraddiin Birraa amaanaan isiniin jaa. Gurbaa kana waan inni barbaadu gaafadhaa. Dhugaan Bahar maallaqa sanis quban qabu. Daraartus akkam fune isinillee ni beektani. Yoo daraartuun harka isii keessa jiraatus hin beekne. Gurbaa bineensa wadala guddaa kana akkasii dhaabbadhu jaani waan inni barbaadu mash nama miidhee nama tumee bahara keessa nama kaa'ee akkas nama dararu miti. Waan inni barbaadu yoo inni waa irraa qabaate gaafadha. Akkasii quba qabaadha. Isiniitu har'a Bahar bira jira. Ani fagoon jira. Isiniitu har'a adan keessa jira. Saniifuu quba qabaadhaan isin jaa obboleeyyan kiyya. Inshaallah biiznillah hordoftaaf daawwattoota kiyya. Anillee har'aan tana viidiyoo kana waan hin seeneef maali hedduu viidiyoo irraa illee tureetiin jira. Viidiyoo san yeroo argu halkan keessa sa'a malee arge hedduu hedduu garaan na badee saniifuu har'aan tana viidiyoo kana isin waraabuu barbaade. Inshaallah biiznillah du'aa godhaafi diina harka rabbiin haa baasu akka fedhellee ta'u du'aa godhaaf. Inni hammaatu ani hammaadhu har'aan tana. Inni hammaatu ani hammaadhu. Saniif Rabbiin nagiyaan biyya abbaasaa Rabbiin haa galchu. Nagiyaan biyya abbaasaa Rabbiin haa galchu. Diina harkaa Rabbiin nagiyaan haa baasu. Ummanni kun diina. Sila Oromummaa xiqqoo dhiiga keessaa qabaatanii akkanaa miti. Garuu alaa kullaal waan hundaafuu inshaallah biiznillah waan irra gahee waan baharra jiru inshaallah hangan danda'u isiniin beeksisa. Du'aayii godhaaf du'aayiin hin dagatinaa isin jaa hordoftaaf daawwattoota kiyya qaqqaalii. Inshaallah biiznillah hanga viidiyoo biraatti walitti dhufnu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.